ashamar kabune kabajam tota for doctor media madanagenya duharra kabane dian sinitimu kasifana turwane jerso wallodi odu kenji jal kabatin kaboromia godina wallo bolchin samagala kamise kesedi idam toni dibba fisagalta mijamane murti tiyatani jirachumbe kamin Wallo kamisetti hidamtoonni 196 mana murtiitti dhiyaatani. Kaaba Oromiyaa godina walloo bulchiinsa magaalaa kamisetti namoonni 196 mana murtiitti dhiyaatu gabaasni nu gahee jira. Namoonni kun kan baatii sagal guutuu osoo murtii hin argatin mana hidhaa bulchiinsa magaalaa kamisee keessatti gidirfamaa jiranii fi kan ammoo mana murtii aanaalee kaan keessatti gidirfamaa turan yoo ta'u. Guyyaa kaleessaa ganama hidhamtoota bulchiinsa magaalaa kamisee keessaa qabaman 95 manni murtii kan keessummeessaa oole yoo ta'u nama 110 ammoo kan aanaa dawaa caffaa irraa qabaman gara galgalaa kan keessummeessaa oole yoo ta'u namoonni kun yoo xiqqaatte yeroo 100 oli mana murtii kanatti naanna'aa kan turan yoo ta'u Namni tokko osoo qarshiin kaffalle bilaasha namni gadi dhiifamu tokko akka hin jirree fi kan murtii haqaa argates akka hin jirre dubbatu maddi keenya kuni. Namoota mana murtiitti dhiyaatan keessaa namni 29 aanaa baatee irraa kan dhufan yoo ta'u, yeroo dheeraaf poolisoonni ofuma biratti qabanii beela fi uleen akka rakkisaa turan. Mana murtiitti himataa akka turan dubbatu maddi keenya kuni akka seera biyyattiitti namni sa'aatii 24 keessatti qoratame takka mana murtii olaanaatti dabarfama takka gadi dhiifama jedha. Garuu namoota 29 kana maatii irraa fageessanii beelaaf uleen ofuma biratti guyyaa dheeraaf akka gidirsaa turan imimmaan harcaasaa mana murtiitti abbootii murtiitti himataa turan jedhu. Odeeffannoo dabalataatiin aanaa baatee irraa namoonni hedduun hidhamanii jiru. Godinuma kana aanaa baatee irraa namoonni baay'een humna addaa naannoo Amaaraatiin hidhamanii jiru. Lola Jaldeettii irratti humni addaa naannoo Amaaraa maqaa Abaa'o Shanee isa dhumaatiif balleessina jedhuun qotee bulaa irratti baneen lola kana irratti dubartii ganna 70 wareeganii jiraachuu isiniif gabaasnee turre. Ammaan duraas ta'ee sababa lola kanaatiin qotee bulaan aanaa baatee hedduun gama kaanii caasaa Abduu Idris ergamtuu juntaa maqaa jedhuu fi gama kaaniin abbaa ooshanee jechuun mana hidhaatti guuraa jiraachuu jiraattonni madda nageenyatti himanii jiru. Akka gabaasni nu gahe addeessutti namoonni maatiin quba qabuus kan hin qabnes hedduun hidhatti ukkaanfamanii jiran jedhu. Guyyaa dhiyeengaddaa Namoonni 26 hidhamtoota aanaa baatee bulchiinsa magaalaa baatee keessatti hidhamanii gidirfamaa turan murtii isinitti laatamuuf deemaa jechuun gara mana hidhaa guddicha magaalaa kamiseetti dabarsanii akka jiran maddi keenya kun ibsee jira. Mana hidhaa bulchiinsa magaalaa kamisee keessaa namni jiru nama 687 yoo ta'u kun eega hidhamanii ji'a 9 kee jiru. Takkaa murtii haqaa argatanii hin beekani. Ammatti hidhaa magaalaa kamisee kee namni jiru nama 713tu murtii tokko malee hidhaa magaalaa kamisee keessa jira. Waraanni bilisummaa Oromoo waboo zoonii kaaba Oromiyaa godina Walloo keessa socho'u jajjabee haaraa eebbisiisee jiraachuu beeksise. Guutuun gabaasa kanaa akka dhiyaanutti isiniif dhiyaata. Jajjabeen godina Walloo keessa socho'u waraana haaraa eebbisiisee jiraachuun beekame. Waraanni bilisummaa Oromoo waboo zoonii kaaba Oromiyaa godina Walloo jajjabee haaraa eebbisiisee jiraachuun dhagaame. Irreef gaachanni uummata Oromoo gootichi waraana bilisummaa Oromoo waboon kaaba Oromiyaa godina Walloo keessa socho'u waraana haaraa bifa nama gammachiisuu fi nama hawwatuun eebbisiisee jira. Leenconni kaaba Oromiyaa cibran odaa garaa dukan iraarsaa fi cunqurfama uummata isaanii jibbuun dirree falmaatti galan guyyaa dheengaddaa jechuun adoolessa shambara 2022 bifa fira gammachiise diina naasisuun eebbisiisee jira. Fiinxaleeyyiin amaara kan naasuu ilma namaa hin qabne
ilmaan Oromoo wallo konkolaataa manaa hidhaa irraa fuudhanii muka yookaan laga keessa geessuun bakka takkatti rashanu isiniif gabaasa turuun keenya ni yaadatama. Ilmaan Oromoo wallo gochi sanyii duguugga qotee bulaa Oromoo irratti raawwatamu kana callisnee ni ilaallu jechuu dhadhabanii gara falmaa dhooftuu gochuutti galanii bifa nama gammachiisu wal eebbisiisaa jiru. Jajjabeen kaaba Oromiyaa cibran odaa garaa dukkanneen jaal tokkummaa sadiin durfamu guyyaa dheen gaddaa eebbifamanii jiru. Jaallan qabsoo haqaa qabsoo hadhooftuu gochaa jiran hanga gaafa walabummaa fi bilisummaa uummata Oromoo arginuutti rafnee hin bullu jechuun halkaniif guyyaa kufanii kan kuffisaa jiran yoo ta'u gama kaaniin leenji siyaasa fidhannoo waliif kennuun wal eebbisiisaa jiru. Jajjabeen kaaba Oromiyaa godina walloo cibran odaa garaa hanga gumaa ilmaan keenya jumlaarra ajjeefamanii baaf nuti callifnee hin teenyu hin jirru jechuun eebba jajjabee haara eebbisiisan kanarratti dhaamsa jajjabaa dabarsanii jiru. Injifannoon kan uummata Oromooti. Waraanni piipii humna qilleensa uummata irratti kaasuuf qophii irra jiraachuun beekame. Bal'ina isaa Umar Sabawaan qindeeffate qaba. Piipiin humna qilleensaatiin uummata haleeluuf akka deemtu namoonni itti dhiyaatan himanii jiru. Mootummaan Itoophiyaa Abiyyi Ahmed kan naasuu tokko malee ilmaan Oromoo irratti lola labsaa jiru. Yeroo ammaa kana gara humna qilleensatti fuulleeffataa akka jiru odeessi keessoo qondaalota bilxiginaatii bahe ni addeessa. Humni qilleensaa Itoophiyaa guyyaa har'aa jechuunis adoolessa 7 bara 2022 Wallagga lixaa bakkoota garaagaraatti waraanni piipii haleellaa qilleensarraa gochuuf akka deemu oduun keessoo humna qilleensaa bishooftuu irraa bahe ni ibsa. Ummanni Oromoos ta'ee waraanni bilisummaa Oromoo waboon of eeggannoo godhaa jechaa magaalonni akka Kobor, Qashimaatoo, Qondaalaa yookaan Gaabaa Daafinoo, Qeelaa, Gaara Akaayyii, Gidaamii fi Buurii kan jedhaman yoo ta'u kan biroo Gaara Kormaa fi Leenjii waraana bilisummaa Oromoo bakkoota hundumatti argaman haleeluudhaaf qophii xumuranii waan jiraniif of eeggannoo godhaa ergaan jedhu darbaa jira. Ilmaan Oromoo bakka jirtan maraa waliif dhaamaa jechuun ergaa qeerroo biyya keessatti. Fiinxaleeyyiin amaara ilmaan Oromoo balleessaa jechuun yaamicha waliif godhaa jiraachuun dhagaame. Guutuun gabaasa kanaa dabalataan akka itti aanutti isiniif dhiyaata. Doolli Oromoo balleessina jedhu ajajaa fiinxaleeyyii amaara irraa darbee jiraachuun dhagaame. Fiinxaleeyyiin amaara duula qindaa ilmaan Oromoo irratti banna jechuun yaamicha waliif godhaa jiraachuun beekame. Yeroo darbe fiinxaleeyyiin amaara walloo keessa jirtu Oromoo walloo ifatti balleessuu qabna jechuun kan kaayyoo ta'u irratti fashalaa'uun ni yaadatama. Haaluma kanaan humni shiftaa amaara kan naasuu ilma namaa hin qabne faannoo ofiin jettu guyyaa baru irraa eegaluun kallattii maraan Oromoo irratti duula qindaa habanuu qabna jechuun waamicha olii kaasee hanga ergamtoota isaanii mooraa mana barumsaa keessa jiranii waamicha godhaniifii jiru. Guyyaa boruu irraa eegaluun kanneen saba amaara taatanii fi deeggartoota faannoo taatan bor irraa eegalaa duulan nuti goonu irratti hirmaadhaa jechuun dubbatanii jiru. Tokko faannoo walloo fi shawaa keessa jirtan guyyaa boruu ilmaan Oromoo walloo kan kamisee kaasee hanga haxaayyee jiran irratti duula banaa jedhu. Lammaffaa faannoon Goddar Gojjaan Buuree irratti sadii kan Dabra Birhaan Agawu Shingoo wal ijaaruun Oromoo Ogaadeen irratti duulaa jedhu. Afur kan Gondar Dasee, Dabra Taabor, Maarqosii fi Dabra Birhaan duula qindaa'aa ilmaan Oromoo irratti akka banan ajajaa jajjaboo waliif dabarsanii jiru. Keessattuu liyyuu haayiliin amaara kan godina walloo keessatti argamu humna feederaala ofiin jettu duuluun lola taasifamu kana irratti deemee akka hirmaatuuf godhaa jechuun dubbatanii jiru. Hidhattoonni shiftaa amaara kan faannoo ofiin jettu kan mootummaa naannoo amaaratiin hidhachiifamanii fi kan mootummaa bilxiginaatiin deeggaraman
Dula Kindaha Kaba Oromiago Dina Wallo Irratiti Yefatun Kawami Chawalib God Ajira Yoto Gochasanyi Duguga Ilman Oromo Irratibanu Kopi Tumuranijiru Motu Mana No Amar Bulchago Dina Wallo Kabinota Fi Jala Figdot Biltigna Bakumati Of Jala Tibitum Bai in Amfano Kanjeraman Ambogodini Chakesa Tibuson Ifati Dula Banna Jechun Adan Nod Agesisa Turuvi Irrede Debin Kote Bula Ormo Wallo Irratilo Labanaturu Isinif Gabasa Turunke Eni Adatama Ega Kabajam Tota For Doctor Media Madden Again Ya Oduna Raf Kabanekian Nekanagamada Watanida Kopile madana genya fanda wacho perbadan Twitter genya YouTube genya lada kasih ninja cha. Agawan walin turtanif galatoma.